jijjiirra hin hojjenne sammuu keenyaan yaanna humna keenya walitti finna karaa seeraan hojjenne immoo of jijjiirra kana gochuu hin dandeenyu hin dandeenyu. Gama siyaasaatiin gama mootummaatiin kana gochuu dandeenye innaan aadaaf seenaa walitti finne innaan ummata walitti finne innaan dhaloonni egaree kanarraa barachuudhaan biyya isaa biyya nageenyaa biyya jaalalaa biyya tokkummaa gochuu akka danda'uuf karaa saaqaa jechuudha. Gaaffiin ummataa deebi'aa gaafa deemu ummataaf mootummaan tokko taanaan tabbi diigamuu hin dandeenye jiru. Tabba kamiyyuu taanaan diiguu hin dandeenya. Rakkoo kamiyyuu taanaan ce'uu dandeenya.